barnootaa bulchiinsa dirreedhaa lammiilee baratanii ofii isaanii, maatii isaaniitii fi biyya fayyaduu danda'an oomishuuf xiyyeeffannoo itti kennee baadiyyaa fi magaalaa bifa giddugaleessa godhateen hojjechaa kan jiru yoo ta'u, biiroon sochii taasiseenis bu'aan argamaati jira. Biiroon barnootaa bulchiinsa dirreedhaa konferensii barnootaa marsaa 3ffaa kutannoon kan hojjennuuf qulqullina barnootaatiif mata duree jedhuun iddoo qaamotiin gahee argamanitti adeemsifameeti jira. Konferensicha kana haasawaan kan eegalchiisan kantiibaan bulchiinsa dirreedhaa obbo Kadir Johar roga barnootaatiin jijjiirama fiduudhaaf qaamni hundi geegama isaanii baachuu akka qaban addeessaniiti jiran. Lautuu bamaamtaat indiyuun baseetochi naa boondoochi bagatara bagatamaa makaakkal yaallau liyyuunatin lamaatbab gamachaaduun balaa yedarrasawun yetimhirti xiraatin naa gullatin lamataggan bamiyaaschil malku hullaachinin tababiran bagaaraa masiraatin yitabbagabinaal. Jijjiirama fiduudhaan akkasumas garaagarummaa barattoota dhiiraatii fi dubaraa idduu jiru baadiyyaa fi magaalaa jidduu jirus hanqinoota jiran furuudhaan wajjin taanee hojjechuun nurraa eegama. Akkasuma cabinsa barnootaa sadarkaa biyyaatti nurra ga'e fayyisuudhaaf fi wallaanuudhaaf qulqullina barnootaa bu'uurarraa sirreessuudhaan lammiileedhaaf kennuudhaaf qophaa'oo akka taatan gamanumaaniin adaraa isiniin jechuu barbaada. Akkasumas dhalattoonni dirree dhawaa biyya keessaa fi biyya alaa jirtan lammiilee barnoota isaaniitti akka ciman taasisuu keessatti gahee gama keessanii akka bahattan gamanumaaniin isiniif dhaamsa dabarsuu barbaada. Rakkoolee qulqullina barnootaa danqan irratti biiroon hojjechaa turuu fi hojiilee hojjetamaa turaniinis milkaa'oo ta'u hoogganaan biiroo barnootaa bulchiinsa Dirreedhaa obbo Sultaan Aliyyii dubbataniiti jiran. Biiroon barnootaa bulchiinsa Dirreedhaa bara 2016 keessa hojii jijjiirama adda addaa jalqabeeti jira. Jijjiirama kanaanis bu'aan gaariin galmeeffameeti jira jechuun ni danda'ama. Bara kaanii wajjin hoogganaa wal bira qabnu. Kunis qabxii barattootaa irratti fooyyeen argameeti jira. Qabxii barattootaa irratti fooyyeen kan argamuu dandeessu hawaasni bal'aan waan irratti hirmaateef, barataan waan naamusaan barnoota isaa hordofeef, barsiisaan sabtii fi alatti dabalatee faraqaa isaa hin ta'in irrattis argamee hojii gayaa hojjechuu isaatii wajjin wal qabatee kan dhufe waan ta'eef, kana cimsanii itti fufuun adda durummaadhaan kan qabatama jechuudha. Bara barnootaa bara 2017 kana keessaas bifa addaatiin qophii addaa gooneeti jirra. Keessaafuu ji'oota gannaa keessatti hawaasa bal'aa sossoosuudhaan barataan barsiisaan misooma barnootaa irratti bal'inaan akka hirmaatan taasisuudhaan bu'aan gaariin galmeeffameeti jira. Boqonnaa qophiidhaa kana keessatti jechaadha. Kana bal'isnee cimsinee bifa qindaa'aadhaan fuullee takka irratti yoo bobbaafne qabxiin yookaan cabinsi barnootaa kan quunname kana hojiin kana furuudhaaf nu dandeessisu bal'aan hojjechuun ni danda'ama. Qabxiin fooyyeen bara 2016 argamte kunis bara 2017 kanaaf bu'uura gaarii nu ta'e qabxii gaariin ni galmeeffamaa jenneeti abdii qabna. Yaa'iin barnootaa har'aan tana gaggeeffamaadhaa jirtu kunis kanarratti wal maratee roga cimaa silaa qabnu kana cimsinee akkamitti itti fufuu qabna, hanqina jiru akkamitti guutuu qabna, eenyurraa maaltu eegama kan jiru kallattiin kaayaa jaamee eegama. Kun jechuun ji'a gannaa keessatti hojii bal'aa hojjenneeti jirra. Hawaasa qindeessuu, ijaaruu, barattootni, barsiisonni, gaggeessitoonni barsiisaa, biiroon barnootaa, bulchiinsi dirree dhawaadha, hawaasni bal'aan, abbaan qabeenyaa, kaampaaniileen adda addaa asirratti xiyyeeffatanii hojjechaadhaati jiranii jechuudha. Kanaaf waan gaariidha wanni ammaan tana jiru. Hawaasni hundi qindaa'ee jira baadiyyaa irraa hanga magaalaadhaatti bifa saniin hojii kana cimsinee itti fufuudhaaf qophii fixanneeti jira. Yeroo ammaan tana walqixxummaa baadiyyaadhaa fi magaalaa idduu jiru almoost furamee jira jechuun ni danda'ama. Kunis faasiliitiilee bu'uuraa tokko tokko waan hin ta'in akka waliigalaatti hanqinni yookaan gaabbiin bal'aan duraan ture sun yeroo ammaan tana duufifamee jira jechuun ni danda'ama. Haa ta'u malee ammallee baadiyyaa irratti hanqinni tokko tokko ni jira. Roga barsiisaatiin kan jiru furreetu jira. Infiraastiraakcharii ifaadhaa fi teeleedhaatii wajjin walqabatee almoost sunis furamaadhaati jira. Bu'uuraalee misoomaa ICT'dhaatii wajjin walqabatee hanqinni tokko tokko ni jira. Haayiskuulotaaf saniillee guutaadhaati jira. Manneen barnoota sadarkaa tokkoffaa irrattis xiyyeeffannaadhaan bara kana kan abbootii qoodaa as keessatti qaban waliin kan hojjechaadhaa jirru ta'a. Kunis bara kana keessatti ni furra jenneeti abdii qabnaa jecha.
Saganta kanarratti qaamota biiroo barnootaa cinaa roga garaa garaatiin dhaabbataniif iddoo hoogganaan biiroo barnootaa bulchiinsa Dirreedhaa obbo Sultaan Aliyyii, kantiibaan bulchiinsa Dirreedhaa obbo Kadir Jawaarii fi akkasuma hoggantoonni olaanoon argamanitti beekamtiin kan kenname hoggaa ta'u akkasumas barattoota kutaa 6 jiran kanneen qabxii olaanaa sadarkaa biyyaattii fi bulchiinsaatti fidaniif badhaasni qophaa'e kantiibaa bulchiinsa Dirreedhaa harkaa fudhataniiti jiran.